Garaa koos rafee hin beeku. Yeroo dan Oromoof hawwa ol adeemuuf guddachuu, arras nan dhufe kormi keessan ga'ee kiyya dubbachuu. Gurbaa nana, ati eenyu yoo jettanii, ani Lataadha jedhee maqaa kiyyan himadhaa. Mee harka shaf shaf godhaa mi jenna Lataa. Egaa wanta isinitti himu, bara qonnaan heddummate biyyoon lafa diimeessa. Yoo garaan jedhe malee firoomi firoomii baay'een isittuu nama diineessa. Hangam barbaadamullee iji arguun argamu muka buusuu bukkeedha. Baalli margee lalisee maqaan isaan geddaramu bukkee yoomuu bukkeedha. Jaartiin cittoo hooggachuuf guyyaadhaan mana cufte, silumaa dhaqa qabatte daaraa cinaatti kufte. Nama sirba sirriitti danda'u tokko dhaabbannaa isaarraa beeku akkaataa inni itti sirbu. Callaa malee abaqiin immoo gingilchaa keessan darbu. Yommuu ittanee aadu uummoo qooqa dubbatu qaba, garuu hin beekamu qooqni isaa, gadduma qofa seetu gaafa gaafa baay'ate kolfis nama boossisa. Jettaniire jennuure booddee waan jettaniire akuukkuu ceekaa gidduu warri keenya hin galchine, warra galche gaafadha. Afuuftuu seenaa didduus warri keenya galchine, warra galche gaafadha.